ومن من عرب سكوني شو دبر حكمة عايشة guyyaatoo warra beetaskaanaa ba'anii guyyaatoo anam fakkeenyaaf aarsaa hedduu kaffalaa ture giseen kiristinnaa keessa jiru jechuudha. Aarsaa hedduu hatta mucaa obboleessa koo dhaqanii hanga poolisiidhaan qabsanii jechuudha. Siigalee viidiyoon an hojjedhe arganii obboleessa koo dhaqanii poolisiidhaan qabanii turan. Wanna kana obboleettiin kee waan akkasii dalagaa arti miidiyaa irratti. Amma warri ishiin arrabsitu kuni amman aarsaa ani kaffale sana beetaskaana sana hin kaffalle by the way. Wanna achi keessatti gochaa ture bataam hedduudha. Jikalee aarsaa hedduu kaffale silaa osoo beekanii isa keessa kan ilaalu sarara dhiisi. Jedhanii barane gaafsana nama kuma sadii meeqa jira gaafsanitti meera barani. Masii yoo taate aarsaa hedduu kaffalteetti yeroo saniyyuu bakka yaane warri amma warri masiidha waa jechuuni bataami ulfaata ba'uunat bataami ulfaata. Warri amma dhufanii waa jedhanillee warra waa'ee amantii isaanii hin beekne duraan waa'ee amantiitu kan hin beekne. Jammarii kaamantiitu warra hin beekne warra ishiin beekne warra gara miidiyaa dhufe malee warri jalqabaa jalqabee masii beeku uma dubbachuu hin danda'amu. Aashaa lamatu jira amma na dhaggeeffadha abbaan fee waan fee odeessu masii asiin dhageetii asiin gannaqi asiinuu dhageessi asiin gannaqi oduu namaatiif iddoon laatini hojii kee hojjetadhu. Hojii kee irratti jabaadhu kaayyoo keetti imali abbaan feete waan feete albaat waan feete hajattu maannim kamaannim ayansim ምንም ማያደርጉሽም ምንም አያመጡም ሲገለ አተፍ ከበጂስ አማንታ ከከረት ደምተት ጀባዶ ቁርሃነ ከቀረ ሆጂ ከት ጀባዶ ካዮ ከት ኢማሊ ከገራ ፉንራ ሙዱዱ በት ኦዱና ማዲስ ካላስ ዳባ ማርያምን ካላስ እንት የኔ እንትንሽን ብቻ አላማሽን ገብቶሻል። አላማሽን ለማሳካት ሂጂ። ለሰው ወሬ ቦታ አትስጪ። የሰው ልጅ ይው ወደቅሽ ስትባይ ተሰበርሽ ስትባይ ሞትሽ ነው የሚለው። የሰው ልጅ ሊቀብርሽ ነው እንጂ የሚሄደው ቀና ሊያደርግሽ አይሄድም። ለሰው ወሬ ቦታ አትስጪ። አንድ ነው የምመክርሽ እንዳንድ ታናሽ አከ ቁጡሱ ተካቴት አከ ሂሪያ ተካቴት ከንሲ ጎርሱ ኦዱና ማቲፍ ኤዶላቲኒ አባን ፌቴ ኦልፊዴ ገደፊዴ ሲታው እንደንደሱ ሲገለ አንቺ ማንንም መሆን አትችም። አንቺ ነሽ እኔ ነኝ። ምንድነው መሆን ያለብሽ? አላማሽን ብቻ ማለት ነው። አላማሽን ሌላው እዚህ ላይ አፉ ሲከፍት አንቺ አላማሽን አሳክተሽ ወደ ሀገርሽ ገብተሽ ሀገርሽ ላይ ዝንጥ ብለሽ ትኖሪያለሽ። ገብቶሻል? እምነት የራሱ ነው። ገብቶሻል? እምነት የጋራ ነው። የራስሽ ነው። ሀገር የጋራ ነው። እምነት የራስሽ ነው። ገብቶሻል? የፈለገሽ ቦታ ሄደሽ የፈለገሽ ቦታ ከፈለግሽ በድንጋይ ማምልኪ ከፈለግሽ በምንም ማምልኪ የሚመለከተው ሰው የለም። አንቺን ብቻ ነው የሚመለከተው። ለሰው ቦታ ግን ሰጥተሽ ጭንቅላትሽን የምታሳምሚ ከሆነ በአንድ ቀን ውስጥ ነው ጨርቅሽን አስወልቀውሽ መንገድ ላይ የሚያሯሩጥሽ። ገብቶሻል? ካዮ ከትትቲ ይበል ካዮ ከትትጥጪም ሆጂ ከወጀታዱ አገ ሚዲያ ከነራ ባደ ሲነርጋ የሮ ሁንዳ ያው ባየ ሲቢልብሉ ባዱ ባየ ሆሊስ አከ እናት ቶሌ ሲዱብሱስ ባዱ ሲነርጋ አገ ሚዲያ ከነራ ባደ እርገ ካዮ ኮጀቴ ካዮ ከትቲ ማልቴ ገራገሩማ ናሙሰ ዱራ ቀብዱራ ረጫለት ናሙሰ ቢታቻ ጀርተ ሲገለ ከናፉ ካዮ ከቲ ማለ ኦዱ ነማቲፍ ኤዶላቲኒ ከነስ እንጆቹን ጃለዳ አባ ፌቴ ያ ኦዴሲቱ አባን ፌቴ ዋን ፌቴ ሀጀቱ አንቺን ሊሆኑ ስለማይችሉ ነው አንቺን መተው የሚሰድቡሽ። ገብቶሻል? ስለዚህ ማንንም በማንንም አይተዳደርም። በራስሽ ኮንፊደንስ ነው የምትንቀሳቀሹ። ሙስሊምን ብትሆኚ ለራስሽ ነው፣ ኦርቶዶክስን ብትሆኚ ለራስሽ ነው። አንቺ መሆን አይችልም፣ እኔ አንቺ መሆን አልችልም፣ አንቺ እኔ መሆን አትችይም። ይሄንን ነው ማለት የምፈልገው። በርቺ፣ ባለው ነገር ከጎንሽ ነኝ። እኔ አንደበቴ ደካማ ስጋዬ ደካማ፣ እኔ ከጎንሽ ነኝ ባለው ነገር በርቺ። ማንንም ሊያደርግ አይችልም። ገብቶሻል? ያንቺስ ሊያደርግ አይችልም። ገብቶሻል? ያንቺስ ሲያቦኩ የነሱ ወጥቶባቸው ሜዳ ላይ እንዳይሰጣባቸው ይሄንን ብቻ ነው የምናገረው። ገብቶሻል? ከኒሳኔ ወዶ ከነማቲ ፎሶፊ ገኑ ኪያ ፎሶፊ ገኑ ከኒሳኔ አከጀላበ ጉዲ አከንታኔ ከነኒሳኔ ሶዳዳ ከነስ እንጀቹ ጃለዳ ሃሳ ስትነረሱ ተበዱ ዋን ከነ ኬሳ በ ያዶ ኬሳ በ ኮልፊ ተበዱ ጊፍቲ ትያ አናፉ ዶ ሙስታዛዋ ሚያማሻዳን ቀበዳ ዩን ቀለዳ ታይ አንድ ቀን መያዝሽ አይቀርም። አንቺ ልጅ ዝም በይ። ሲቀብስ ነው ቀበቱ ቀብዲ ሀክላቋ ማሻአላ ተባረከላ ስለሆነ መቀበቱ ቀብዲ ነው ምናከና ቀብስ ማሲ ኬሰን በርሲቲ ኬሰና በረቱ ኬሰን ማንንዱ ማደላ ፈፈዳዲ ሳንዱዋ ማጎዳፊ ኢቱማ ረብ ወላሂ ማሻአላ ጋፈ ዱበቱ ነማ ገመቺስቲ
kara lamaan iyyuu yoo baratte kiristaanallee yoo baratte islaamummallee yoo baratte bareeda. እኔ ከሙስሊም ጋር ነው የምኖረው። ሂክማ እኔ ከሙስሊም ጋር ነው የምኖረው። 95% ማለት ነው ሙስሊም ነው። ኦርቶዶክስ ኦሮሞ ኬሳ አነ ታክቲ ደስተኒማ ጆሌ ጎሊን ገሉ ኬሳ ቁርአን yoo qara'an yoo faarfannaa faarfachaa jire gadi qabatan laal ina bira ba'anii deeman yoo salaatan yoo salaachuu baatan dhaqee tanan balbala akkanatti tanko akkoo waama injiran ijoolleen hedduu hin beekani masii. ስለዚህ እኔ rakkoo hin qabu amantaan kan dhuunfaati. ግን ምንድነው መከባበር ከበጃዳ እኒ ጉዳን ከበጃዳ ከበጃ ወሊ ቀባናን ሞቱ ነምኒ ከመዩ ቢኔስ ወዲኑ ጅራችሁ እንደንደሳ ገባሽ አኒ ሰሞነ ሺብረ ደቂቶኮ ፎሎወርስ kuma dibbashan lamaan ol bira qabi baradhu nuti illee akkas barachaa turre karuma quraanallee baradhu kiristaanummaa keellee sirri jabeeffadhu baradhu waan siidhaamu jechuudha. Maaliif adda baafatta waan hunda isaa ani islaamatti dhufeef islaamummaatti dhufeef osoo hin ta'ini kiristaanuma keessa taa'e ani yeroon kiristaanummaa keessa jiru macaafa keenyallee nin baradha quraanallee nin baradha sii galee kanaa jennaan waa lamaan yoo dubbiste kennaato kan jettu jechuudha. 66 kan barreessitu jechuudha. Waan ati 66 keessa waan jirtuuf 66 barreessite jechuudha. Kan 66 barreessite namni waan balagee barreessitan wajin keessan isa waan ta'eedhaaf ni galee. ስለዚህ እኔም በሃይማኖቴ እሷም በሃይማኖታ እኛ አንድ ነን። ብዙ ሰዎች ምንም በዚህም ብትሯሯጡ በዛም ብትሯሯጡ እኔ መሲ እስልምና ስለያዘች አርቃትም ግን ባለኝ አንፃር ልመክራትና ልናገራት እችላለሁ። ገብቷቸዋል። ዋሪ ኮሜንት ማዲፋ ማፋን ረተሲ ቀበ ያረኮን ቀበ አመዳፋቲ ቆይ ሂክማ ዲሲ ማን ጀተቱን አዎ ሸሌ ነኝ። ኦፍ ኮርስ ሸሌ ነኝ። ሸሌ ታውቂ የነም ቤከ ስሪዳ ኤየን ሻርቡታዳ ወይ አማ ኢሲን እኔ ነም ኢጆለን እስላማን አረብሳን ጅርቱ አስጀለቲ ኢጆሉ ማኬኝ ኢጆለ ኦርቶዶክስ ነማ ሲምቤኩ ተከተካ ነማ ሲምቤኩ ተከተካን ኬሰኒ ጀቹዳ ተከተካ ኬሰኒ ነማ ሲምቤኩዳ ቦዳ መነክ የነምበና yoo dhuftan garuu yoo itti qara'uu baattan indoo biraan wal waldadanya. Uummanni akkasumas hin jedhate dhiisi. Uummanni koomentii ilaali. Koomentummaatti dhiira osoo amma ol seesistee gaaffii tokko gaafatte gaaffii takkitti isiin deebisan. Wallaahi gaaffii takkitti koomentiitti dhiira bas isaan jechuudha. Kana jennaan jabaadha. Astaghfirullah lazim. Ijoollee koomentii keessan sirreeffadha. Maraachee tanan biraa baadhugaa rabbi. Isaan akkanuma beektaa koomentummaatti dhiirummaa qabu. Osoo garuu ammoo ol seesistee gaaffii takka gaafatte wallaahi gaaffii takka takkitti. አማርኛ ላነብ መስሎሽ ነው? በአማርኛ የጻፍሽው አንቺ ማለት ነው አንቺ ተው ግፍ አታናግሩኝ። ኮቶ በያቲ ማን ሶፊን ባለጌዳ ብሎኪ ሚቲ ቆይ ሚውቲን ጎዳ ባለጌንቱን ዋን ኦፊሺቲ በረቴ ነማን አካስ ጀቲ በር ሱራ ባንጋሌ ራ ጎዳቴ ኦዶ ኮንፊደንስ ከሰን ነከነት ባታኒ ዱበተኒ ፈረን ራኮ ከቡ አካ ሱራ ደባረ ጎዳተኒ ናረስተ አንቺ ማስየዳ ሰሞን አከናት ወሰ ያራብሰኒ ነው ማዳንዴሴ ክርስቶስ እናቴ መጣው አንዴ ሚውቲንግ ጎዳ ማለ ማለፈን ብሎክ ጎዳ ያ ጥቆ ያ ወጫኒ ወጭሲሱ ባናን ከዱፈያን አካውንቲ ጉድቻ ማሲ ዩረንቲ ብልብላሜ አመኑ ባሱ ታሳ ወናዳ ማለ አካውንቲ የ ጉድቺ በርኒ ጅራ ይክማ ፎሎወርሲ ኩማ ሶዶሚ ወይ ካን ቀቡ ነሚቲንቲ ያ ዋሳቢ ረት ደዋልቴ ናይ ፋቺስቴ ዋሳቢ ዳጌፋቹ ሰይፈደ ቆሎፌ ተነን ቁጭ ጎዴ ፎሎ ነው ጎዲካ ፎሎ ሊራቀም ነው ፎሎ ነው ጎዲ Haraa ijoollee waaqayyo suuta jedhama mucayyoo sinin xunne qiddisti mi'a waa'ee amminaa maal dubbatte waa'ee amantii maal dubbatte
laa ilaallah. Rabbi si naa qajeelchu wallahi warra koomentii kana. Dubbadda amma nu darbutti naan ta'e masiirra dawwalame natti fakkaate. Dhuguma haa yoo ramoo jedhee Yaatiyatu dhufe. abiyyiin. እናንተ ሸበካን kan jaatamaa meeqaan hidhamana barreessame? Zeen immoo. Kan jaatamaa ዝም በይ Kan jaatu 35. የምሬን ነርኩት 312 ይኸው የጻፍኩልሽ ነው። ልጅ ነው የምመችኝ አንቺ ታውቆሻል። የሃይዋና መፍትሄ ነው መፍትሄ ነው። አሳይሻለሁ እንደው ገለቶማ ገለቶማ አይ አኔ ላይ ሶማን ፈየደ መገሩ የወንዶ ጎንጎሬ የተነን ማለት ይሄን ጀራ ገለቶማ አንቺ አከምት ነው ልኩት ተሰርባረት አንቺ ባለ እንዳያሽ እንደዚህ ስማችኝ እንዴ Masii eessa deemtee dhufte ragaa fidi. Bakka ta'e deemtee dhufte qiddisti masiin ragaa waliin. አንቺ ማልታት ያከነት ሀጣዬ በሬችሴ ከንቴችሴ ማልዳፍ ሬሃ ደምቱ ምርገሽቲ እንዴ ቀለዲ Osoo ishii qiddisti osoo na galchitee na darbite dura osoo ishiin asii na galchuu baatte dhaqeen irra bilbilaa ture irra bilbileen irraa baasa jedheen karoorfadhi. Argaa keeshii. si argeen jira bar dhufee tanani dura maqaan itti hime dura kan biraati achumaan ollaalu eda maqaa kiyya jijjiiran jira achumaan nan galchitu jedhee tanan dhaqee himuudhaan barreessee fi dhufe Nagashitee kaatee torkishii akka malee goonan kalaas asiin na baastee deebistee muditira sii kennitee na galchite. Tola yoo nurraa qabnu turre malee. አውሩ እናንተ የሚረለፍላፊ ስራ ሳልሰራ ወላሂ Siriyaa hojjetadhu. አንቺ namni ወያስ ጀላ ጅራ ኤንጁ ደቦ ማን ነው? isheenatti fakkaatte garuu hin beeku qoomeen allaalan arragaggata Kan isheen Qoy kaa ilaaltu dura. muudidhumaan nutti himtaa qiddisti muudidhumaan kan duratti waliinaan sofne kan duratti waliinaan sofne san ishii likiskisaamii sanii intalitti ishii miti muudidhaan muudidha maal taate Lakki haashaadha. galuwaati Muudidhaan haasaa akka. khalaas naagalee jira isaan innaati yaatee jechuudha dhiisi rakkoon qabu. komaan hin jedheenis Wayyo garaa koo kolfadhu wallahi. Aru haki hojii qabo. Ay, Lisa. icciiti damamoo maqaan ishee Gaafa icciitii himtu qubee lamatti himi masiitti. Ishii tokkoffaaf ishii macarrashaatti himi. Akkasi anchi akkasi kana booda. Malee guutuun himin. anaafati maasi anaafati waliigallee jirra kalli wallee Waliigalle. maanillee be xagaa kan jettu baruudhaaf qubee jalqabaa fi kadhumaa kan jettu kottu nyaatte dhabbaalan Indiru baruun. Aannan dhagaa masii booda masii keessa dhageen gaafadhametti rakkoon qaba. Ani masii wal keessa jirra jedhi qiddisti. Mate babbaasuu fi maal goota wal keessa Firulala asii. Qiddisti argaa keessa. waaqa wayne balaachuu Namni ijoo mana qorrisiisina muka nyaatan. Qiddisti jirti jedhi absi. Manni hin qorru. እናንተ ውስጥ ገልጭኔ ዳይ ነው አንጎዳን ቀሊን እንገቡ አንቺ ati anion jiraachuu baadhillee warri koomentar hin jirani
Eessa ustaaza siifan galchaa? Wannoo galcha ustaaza himnuuni galcha. Ibnu moonyunni galcha Asha mudii tira qabdamiti. Masi viidiyoo cufadhu. Qiddist. Anchi dhiisi ija keessa laaluu barbaada. Hin cufatin masiiti. Dee. Maqaadhiisa booda sinii galcha taphadhaa xinnoo abshir. Dee. Ustaaz noo deemee ooree galchi kaa. Hin cufannaa viidiyoo rakkoon qabu. Maal? Yeroo bahu jettu. Maal ustaaza tokko bicha jira? Ustaazni tokko bicha jira? Ustaazonni baay'ee jiru. Ibroo galchaa. Ustaaza himnuu galchee rakkoon qabu. Ayyee. Anchi argatanii jiruyyuu. Wayne balaachuu. Maasi? Isaanii miti. Ana amma siin kan beekuudha dhiisi. Laan jiran isaanii Laa. deebi'an. Ustaazna jala turani koo. Masiidha moo ija kooti qadaraa waaqaa. Simboo saaffatte masiidha. Simboo irratti simboon dabalameefi. Masii miti. Mashallah irraa jedha. Masii miti. Aashaadha maqaan ishii. Anatu masii jedheen malee. Ashaa lama qabnaas keessaa amma. Lama godhanne. Hangafti eenyudha? Si'i moo ishiidha? Akkam hangafni yeroo jettu. Ijoo ustaaz noo argate ustaaz agashaa oduu dhiisati. Ani mudii tira qabu isaan lamaantu qaba ustaazni dhufnaan haa galchani. Galcha Aisha. Eenyudha natti himaa maqaa? No, ustaazon yaani ustaazota nin beeka hin erganne nin galchaan dhiisaa qofa. Gizee argatan galchi rakkoon qabu. Qiddistanii fi fooloo walirraa qabnaa. Kenoo amma inni si taasisee jira. Eessa si beeka duraadhaan. Kaan hin tariin beeku guddichaan oo qabaadheen beeku. Edmee zalaalamii keetti si boollo akka masii bira dhufne. Amma ganaa gubattaa qool bira nu argite samoona. Masii bakka sana wajjin deemna laa wal nagattee deemte siin biloona laa. Bakka gaafsanii. Hin gubadhu dhugaa rabbii hin gubadhu. Iddoo garaagaraa fuudhee deemee bashannaniin jira. Zanaa biyyaallee oskii bakka. Qiddis achii miti qiddisti gara biraan naqiin sitti himte bakka qoy qubee sitti hima. Bakka ishiin deemte deebite tokko bakka ani deemee deebi'e tokko yoo galee faagaluu masii maqaan Galee lubbu argaa kee. Si galee waliin nanna gaafsan. Inshallah. Qiddisi sitti moo? Simi yoo walirra dhufe kaaree. Rakkoon qabu waleen nama. Ammarraxee tanan deeme habiibti. Isaa miti ishiin gara biraadhaatti. Masii maal goota seeti? Maqaa kiyyallee eegi maqaa keellee eegi rakkoon qabu lamaan iyyuu maqaa eegi. Garuu walitti dhiyoo jirraa niifate miti walitti dhiyoo jirra. Sheer sii godheera feesbuukicha. Inshallah. Abbaa warratti dawwalee hin baasinii jedhaan. Sitti nafne oskitti. Abbaan manaa bakka akkasii inni dura rakkoon qabu habiibti bakka dhimma guddaati inni rakkoon qabu chiggireelloo. Ndi dhugaa. Makkaa fuutee deemu addaa? Inshaallah achillee hin deemti. Makkaan hin deemte umraa. Ispoonsara moo maal jedhan namni ispoonsara na ta'e makkaan agarre. Bakka akkas taanani. Umraa dhaquu ispoonsara osoo ta'een abbaa manaa hojjetan. Umraa deemuun makkaa deemuun yookaan umraa deemuun jaarsa jaartii hin jedhu. Laa dubartiin kophaa godhuu hin dandeessu. Mee Ashaa gaafadha. Ashaa dubartiin kophaa godhuu hin dandeessu. Wayin nama jaan dubartii nama jaataa. Hin heerumne keessaa siifiddi. Akkama gootu xayyi. Hinatti. Ani kennaa wajjiniin nan naqe kennaa wajjiniin nan umuraa dhaqe kennaa biratti shaadaa qabadhe kanaaf jennaan malee dubartiin kophaa ishii godhuu hin dandeessu. Wayin abbaa manaa ishii hojii wayin nama jaa dubartii jaa ta'anii godhuudha malee. Anuun as zayyare malee umuraan jedhamu koo umuraa osoo hin ta'in akka ziyyaaratti naqee zayyare. Kalas jaarsa waliin dhaqaa rakkoo. Maasii sawaaqni keenya hin jira arabadha si fuudheen deema birrii bichaadha inni. Daara jaarsa qaba deesh jaarsa qaba. Isaa miti mee akkas miti ilaali Qiddisti
kophaa dhattee umraa gochuu hin dandeessu. Wayin abbaa manaa wajjini wayin immoo nama ja'a dubartii ja'a ol gurmeessiteeti malee. Ustaazota gaafadhu sitti himuu danda'u. Aishaan iyyuu hin beektu. Oo gini maal rakkoo qaba lubbuu jechuun maal rakkoo qaba mana jechuun mana rabbii dhaquudhaaf dirqama nama abbaa warraa qabaatu qabaan. Aishaa dubbadhu mee qo'ashaa sitti himtu hin danda'amu laa. Ustaazan ol Ma anchi achitti salaata salaachuu du'aayii godhachuu deeman malee waliin rafuu deeman seete minaane taanaat. Laa rakkoon qabu. Laa hin danda'amu wallaa ustaaza gaafadhu zayyaruu Warri koomentii na barreessaa. Warri koomentii barreessaa. waan dubbatamuu qabu qofa dubbadha please. Akkas hin jedhamnu. Maarree maashaa maa sirrii hin jenneere ani kophaa hin dandeessu dubartii nama ja'a yoo ta'an malee wayin immoo abbaa manaa wajjin malee hin danda'ama. Aboo kennaan namatti daawwatti ishiin dhuftu yoo dhufte asin dhuftu mucoon tun mana rakkabdisaa yoo dhufte hin dhuftu as ishiin. Sharritti godhaa dhuftu dhugaa rabbii ani mana ishii dhaqa ishiin as dhufuu hin feetu kalaas naa yoo fedhu baate dhimma ishiiti. Itti sheer godheeraan itti godhi. Kalaas yoo hafte Minta daawwatu binyaan. Aashaan sirrii hin jenneere meesti qo'ashaara inni deebii koo fudhadha. Si odoon ta'e masi jaarsa waliin jettammi jaarsa waliin dhaqna kallas naan irraa dhaabaa waan kana boo ciqiciqi hin feenu. Keessaan ol gurfadha abbaa feetan booliin deemaa usu jedhaa. Erga jaarsa Eenyutu sirrii jedhe ante? Mucaa amaara kana muyitii godhaame. Muyitii godhi waan mucaa amaara kana amaariffa illee dubbisu garuu muyitii godhi. Maaliif ilaaltaati? Mina nabballa. No maqaa isaati Oromiffaa inni garuu maqaa isaa Amaariffaa inni Oromiffaan barreessa. Barreessee dhiisee mina gabbaan waan fedhe kattabee waan na fedhe jedhee namni isa dhaga'u hin jiru. Kana konkaa. Haya. Isa moo yerlam. Du'aayi ni waa godhan amma du'aayi godhan masii shaa ustaazni jiraannan nu galcha. Ati du'aayi gaggeessuu hin baranne hin geenye irraa wanni hima. Du'aayi dubartiin Ustaazni godhu garuu dubartiin islaamummaa keessatti dubartiin du'aayi goota jennaan bar jabduudha beektaa miti kana. Dubartii quraana qaraatee du'aayi gootu ta'uu qabdaa. Situ waan na durseefin akkas jedhe malee ani irree amma duraan goone. Na ustaaza galchu ustaazni waa godhanii amma. Azala jiraanna ustaazonni. Maal siin hojjaatu murattu? Bakka jabaadhaa anatu sin qabe natti fakkaata. Na sodaattani an rakkoon qabu sinii deema. Laa taayi. Maal rakkoo qaba? Ara ቁጭ በይ ችግር የለም። Hin qalladdi ishiini. እንደውም ደስ ብሎናል። ቁጭ በይ ምንም ችግር የለም። Nuti namoota amala akka kanaa qaban kana hin jaalannaa olmanii. Hin dubbattu masiidhaan isaan goddanyaadha waan ta'e waan amantii kanarraa hin dubbattu qiddisti. Mana masiin dhufti masii mana ishiin dhatte yeroo baay'ee argeen ture masii shaada qabattee guyyaa sadaffaa isaa moo arfaffaa isaa tokko wannoo itti turte dhattee turte argeen ture iyyuu. Kanaan naan taa'e Habiibti. Maal jette eenyu maqaan kee? Taa'i dhaggeeffadhu rakkoon qabu du'aayin amiinuma jetta malee rakkoon qabu.
ጉበዱ መሲ ለምን ስላደረገች ተቃጣይ መሲ ያለች ነው። ለምን ጥላቷ ይቃጠል እንጂ መቅደስ ምን ሆነሽ ነው? አመንት እናንተ ማሊፍ ጉበት መሲን ይስንቱ ጉበት አመሌ ማል ilmi namaa jiraachuu hin danda'u amantaan kan isheeti bari maaltu sin galche በቃ ሆፍ አይሰለቻችሁም? እነኛ ልጆች እጭ ደምሌው ባየቴ ነዳ خلاص ለማና ማሳቲን ጃለዳ ከበጃ በቃ ማል ኡመተ ሙስሊማ ወጅ ጅራቻን ጅርተኒ አባን kan ko ኡመተ ሙስሊማ በርገልቼቲ አንኑ ባሴ ኛችሴ teessoo irra taa'urraa ka'ee teechisee dhugaa rabbii ayyaana keenya irratti marmaree qorii caccabsaa waan nyaata aadaa godhatanii eessaa dhufan isinitti fakkaate? Namni nama waliin jiraachuu ni danda'a. Isinii galee tizzayaati amma siilii haadha teenya qulqulleettii dubree maaram irraa qabda. Ashaangulliitiin kennite kun sirraa malaare hin malaa hin malu. Amantaan kan dhuunfate abbaan fee waan fee hordofuu hin danda'a. Kan kee beeki malee kan namaa beekuu hin dandeessu. Musliima ta'e, kiristaana ta'e, Prootestaantii ta'e, waan barbaadde ta'e kee beekta malee kan namaa beekuu hin dandeessu. Dhugaa waaqaa. Nambeeka jettee jaartiin si matsaafa qulqulluu dhiquuf laga buuteedhe. Ni beekna jettanii ijoolleen keenya qileetti badaa jirtan, cubbutti badaa jirtan, odoof laaltanii. መጀመሪያ የሰው ልጅ ላይ ጣት ከመቀንዘር በፊት እኔ ማን ነኝ በይ። ይህንን ጣትሽን ስቀናዝሪ አራት ወደ አንቺ ነው የሚዞረው። ነው ውጪ ትዜ ወሬኛ ወጥ በያስላ ወጥ በይ ማን ማሲስ ናፋቃ ብሎክ እንዳታደርጊ ሙት ብቻ አድርጊ። osoo beektanii bar namni tokko sin jala badii kadhannaa gootaniif malee arrabaanii miti. Atillee ni qajeeltaa. Maal rakkoon jirare? አሉ ደና ኮሜንት የሚጽፉ ማርያምን ጆለኒ ህሊናን ኢሳኒ ያዱ ሰሙን ኢሳኒ ያዱ ኮሜንቲ ገጋሪ kan barreessan jirtan namummaan kan isinitti dhagaamu jechuudha. Kuwwan keessan immoo girrisaa bar komentiin isin asitti barreessitan kun asuma iskiriin mu kana irratti hafa malee bar huccuu ishii irratti yookaan qaama ishii irratti hin maxxanu. Ni galee tirfii mataa keessan dhukkubsitan tirfii mataa keessan as jala teessanii quba keessan dhukkubsuu malee faayidaa hin qabdan. Maannum unyi maannum atillee kottu miyuuti si godha. Komentii barreessuun sinaaf faqaaga tokko. Eewwa. አንቺ ምስራ አንቺ ሸፋፋ ማለት ነው። ሲፈኑ ፈሪያዲ ነማሌ ነማስወጡ ያ ሃይዋን አንተ ለብየ ኮቲ ታቴ ገን ያርሲ ገለቶሚ ምስራኔ ሰጀርቴ ቆይ ነምቤኔ በረመሺን ምስራና ቤቴ Esa dhufte akkaawuntii kanaan jetti qoy.
ሳራን ያኙ ደቆይ መቃ እንጅጅረኔ ከና እንጅጅረኔ ምስራ አካውንቲንግ ጉድቼ እንኩብሰቴ ከናፊ ማስዬ ልብስ ትወክሻለሽ እንዴ? አዎ ማሬ። ነጭ ነው ወይስ ሁሉንም? አይ ቶብና ስርዋን ዱጋ ረቢ አንገለታው አቀዮ